Nagaan gooftaa keenya Yesuus bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii. Yeroo kana immoo mata dureen wal wajjiniin qayyabannu mata duree baay'ee murteessaadhaaf taatee ulfina qabeessa ta'e waa'ee deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Waa'ee mata duree kanaa qayyabachuudhaaf Waaqayyo karaa hafuura isaa qulqulluu akka nuuf ibsuuf kadhataan gara teessoo ayyaana isaatiitti dhiyaanna. Galata siif dhiyeessina abbaa keenyaa, gargaarsa keessa dinqisiisaadhaaf, eegumsa keetiif, jaalala keetiif, keessumaa immoo waa'ee deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilaalchisee abdii nuuf kennameef guddisnee si galateeffanna. Dubbii abdii galateeffamaa ta'e kana, dhoksaa kana hafuurri kee qulqulluun akka nuuf ibsu adaraa si gaafanna. Buloota kallattii adda addaa irraa ergaa kana dhaggeeffatan ati isaan eebbisi. Hubannaa dhugaa nuuf laadhu. Isa kabajamaa deebi'ee dhufuu ilma kee Yesuusiif nu qopheessi. Maqaa gooftaa keenya Yesuus kadhannaa. Ameen. Seenaa addunyaa kana keessatti taatee baay'ee murteessoodha jennu keessaa taateen lama taatee addaati. Inni jalqabaa dhalachuu isa jalqabaati. Dhalachuun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos seenaa addunyaa kana keessatti seenaa baay'ee murteessaadha. Seenaa lafaa hundumaa kan jijjiire. Uummata abdii dhabanii gaaddidduu du'aa jala jiraniif abdii kan fide. Ofii isaatii lubbuu isaa nuuf laachuudhaan kan nu fayyise seenaa addaati. Seenaa dhaloota isaatii jechuudha. Inni lammaffaan immoo amma kan eeggachaa jirru seenaan lafaa har'a nuyi keessa jirru kun kan itti xumura argatu seenaa deebi'ee dhufaatii isaatii isa lammaffaati. Isa kana laalchisee ofuma isaatii gooftaan keenya Yesuus Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1-3 akkana jedhe. Yesuus itti fufee bartoota isaatiin garaan keessan hin raafamin Waaqayyotti amanaa, anattis amanaa. Mana abbaa koo keessa iddoon jireenyaa baay'eetu jira. Utuu inni hin jiru ta'e isinitti nan himan ture. Iddoo jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan adeema. Yemmuun dhaqee iddoo sana isiniif qopheessus iddoodhuma an jiru isinis akka jiraattaniif deebi'ee dhufeetan gara ofii kootti isin fudhadha. Deebi'ee dhufee jedhe. Deebi'ee dhufee. Afaan Ingiliffa isaatiinis afaan hundumaa yoo fudhattanii seenaa kana laaltanii second coming jedha. Deebi'ee dhufu. Dhoksaa kana gadi fageenyaan qayyabachuun baay'ee barbaachisaadha. Sababiin isaa taateen kun taatee baay'ee murteessaadhaaf ulfina qabeessa waan ta'eef dhugaan kun akka namootaaf hin ifneef seexanni wallaansoo guddaa godha. Fakkeenyaaf dhufaatii isaa isa jalqabaa irratti namoonni baay'een akka isaan isan simanneef kan danqaa ta'e barnoota geggeessitoonni amantii barsiisaa turan ture. Dhaloota isaa isa jalqabaa laalchisee raajii keessatti sirriitti barreeffamee ture. Fakkeenyaaf Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 1 kaasee waa'ee dhalachuu isaatii ilaalchisee akkana jedha. Isa nuyi dhageenye himne eenyutu amanee? Irreen Waaqayyoos eenyutti mul'ate? Inni akka biqiltuu mukaati. Goofticha duratti ol hin ka'a. Akka hidda mukaa isa lafa gogaa keessaa ba'uus hin ta'a. Simboodhaaf surraa waan hin qabneef jedha laawwadhaa. Simboodhaaf surraa waan hin qabneef nuyi isa ilaaluun jaallanne. Miidhagummaa waan hin qabneefis nu hin mararre. Namoonni isa tuffatanii isarraa hin gorani. Inni nama dhiphinniif muddamni itti baay'ate ture. Inni akka nama tuffatanii achi ilaalanii bira darbanii in ta'e. Nuyi somaattiyyuu isa hin lakkoofne jedha. Kun dhalachuu isaa isa jalqabaa laalchisee seenaa barreeffamedha. Yeroo jalqaba inni biyya lafaa keessatti dhalatu tuffatamaa gaddeebi'aa ta'e akka inni dhufutu raajiin raajee jira. Zakkaariyaas 9 lakkoofsa 9 irraas akkana jedha. Isin yaa namoota Xiyoon guddaa gammadaa.
Isin yaa namoota Yerusaalem guddisaatii sagalee gammachuu dhageessisaa. Kunoo mootiin keessan inni qajeelaan inni mo'aan gad of deebisee harree yaabbii keessaa ilmoo harree irra taa'ee gara keessaniin dhufaa jedhe. Gad of deebisee jedha. Nama tuffatamaa ta'eeti akkasumas isaas keessatti akka dubbifanne nama du'itti murtaa'e du'aaf kan dhufu ta'ee dhufaa jedhe. Garuu seexanni dhufaatiin Yesuus seenaa uummata biyya lafaarraa akka jijjiiru waan beekuuf barsiisota amantiitti fayyadameetu dhufaatiin isaa jalqabaa gad of deebisuudhaan utuun ta'in kabajaan ulfinaan mootii ta'e akka waan hin dhufuutti akka isaan barsiisan godhe. Kanaaf yeroonni dallaa horii keessatti dhalate namoota meeqatu isaa simate? Tiksitoota akkasumas immoo ogeeyyii warra ba'a biiftuu warra jedhaman. Dabalataan immoo wangeela Luuqaas boqonnaa 2 keessatti akka arginu namoota muraasa. Fakkeenyaaf wangeela Luuqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 25 kaasee nama hafuura kadhataatiin ture tokko akkana jedha. Bara sanatti namni maqaan isaa Simoon jedhamu tokko Yerusaalem ture. Namni kun abboommii Waaqayyoo kan eege, Waaqayyoon sodaachaa kan jiraate, fayyina Israa'eliif dhufu kan eeggatu ture. Hafuura qulqulluunis isarra boqotee ture. Kanaan duras fayyisaa goofticha isa abdachiifame utuu hin argin akka hin duune hafuura qulqulluudhaan isatti mul'ifamee ture. Amma immoo hafuura qulqulluudhaan geggeeffame mana qulqullummaatti ol galee Maariyaamiif Yoosef akka seeraatti isaaf raawwachuudhaaf mucicha Yesuusin mana qulqullummaatti ol galchan. Yemmuu Simoon mucicha fuudhee kaasuutti baatee Waaqayyoon galateeffate. Egaa yaa gooftaa akkuma dubbattee turte garbicha kee nagaadhaan jireenya kanatti hiiki. Fayyisuu kee ija kootiin argeera. Sabni hundinuu akka arguuf kan qopheessite. Innis ifa warra saba Waaqayyoo hin ta'initti akka mul'atuuf saba kee Israa'eliifis ulfina akka ta'uuf jedhee jedha. Saba biyya lafaarra jiraatan uummata addunyaa hundumaatiif ifa fayyina kan ta'u kana. Iji koo argeera waan ta'eef amma yoon boqodhe rakkoo hin qabu. Isa qofa immoo hin turre. Dubartiin tokko Luuqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 36 kaasee raajittiin Haannaa jedhamtu tokkos intala Faanu'eel gosa Aseer keessaa turte. Isheenis lafa guurtee durbummaa ishee booddee waggaa torba duwwaa abbaa manaa ishee wajjin jiraatte. Abbaan manaa ishee irraa duunaan hamma yeroo barri ishee waggaa 84 guute sanatti haadha hiyyeessaa taatee jiraatte. Yeroo yerootti soomaa halkaniif guyyaa kadhachaa mana qulqullummaa keessaa otoo hin dhabamin Waaqayyoof sagadaa in hojjette turte. Yeroo kanatti dhiyaattee Waaqayyoon galateeffachaa warra furii Yerusaalem eeggatan hundumaatti waa'ee mucichaa dubbatteedha. Namoota muraasa turan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo inni dhalate kan simatan. Akka waldaatti sabni Yihuudotaa hambaa kan turan, saba Waaqayyoo kan turan isa simachuu hin dandeenyu. Gara saba isaa dhufee sabni isaa garuu isa hin simneedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 keessaa. Kun seenaa nama gaddisiisuudha. Har'as waldaan waa'ee dhufaatii Yesuus lallabaa jirtu. Waa'ee wangeela lallabaa jirtu. Yeroo inni deebi'ee dhufu akka namoonni bifa sirrii ta'een isa simachuu hin dandeenyeef har'a karaa barsiisota wangeelaa waa'ee deebi'ee dhufaatii isaa laalchisee hiikkaa dogongoraatu itti laatamaa jira. Namoonni baay'een waldaatu dursee ol butamaa utuu inni hin dhufiniin fuuldura dhoksaadhaan namni ol butamaa jedhaniitu barumsa dogongoraa barsiisu. Garuu deebi'een dhufaatii isaa hiikni isaa maal fakkaata? Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 25 irraa ilmi namaa ulfina abbaa isaatiin ergamoota isaa wajjin dhufuuf jira. Yemmus adduma addaan akka hojii isaatiif gatii isaa in kennaafedha. Ilmi namaa ulfina abbaa isaatiin ergamoota wajjin jedha. Asuma wangeela Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 31 irratti waa'ee deebi'ee dhufaatii isaa laalchisee sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Yesuus ammoo ilmi namaa ulfina isaatiin ulfinaan dhufa malee akka kanaan duraa nama yeelloo kan tuffatamu ta'ee miti kan inni dhufu. Gaddeebi'aa ta'ee miti kan inni dhufu. Dhufaatiin isaa namanaa kan ulfinaa kan kabajaati.
31 Maatewos 25 Yesuus ammoo ilmi namaa ulfina isaatiin ergamoonni Waaqayyoos hundinuu isaa wajjin in dhufu. Ergamoonni Waaqayyoos hundinuudha. Yemmus inni teessoo ulfina isaatirra in taa'a jedha. Dhufaatiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos amma inni deebi'ee dhufaatii isaa ulfinaati, kan kabajaati. Dhokatee miti. Namoota sus lafarraa dhokatanii gara isaatti ol butamu utuu hin ta'in isumatu ulfinaan kabajaan samiirraa mul'ata. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 7 akkana jedha. Kunoo inni duumessaa wajjin dhufuuf jira. Iji hundinuu isa ilaaluuf jiru. Warri isa waraananis immoo isa arguuf jiru. Iji hundinuu yeroo ulfinaan samiirraa mul'atu iji hundinuu isa arga. Warri isa waraananis immoo jechuun warri yeroo sana isa waraanan mismaaraan akkasumas immoo yeroo sana isatti tufaa turan har'a boqotanii jiru tamittiin ka'anii isaan argu jechuu dandeessu ta'a. Du'aa ka'uu addaa utuunni samiirraan mul'atin du'aa ka'uu addaa kan jedhamutu jira. Yeroo sana ka'u isaan Heroodis faayyuu jechuudha. Yeroon ulfinaan kabajaan dhufu isa argu dursanii ka'anii jechuudha. Du'aa ka'uu addaatti akkuma raajii Daani'el boqonnaa 12 keessatti barreeffamee jiru jechuudha. Du'aa ka'uu addaatu jira obboloota kan jaallatamtan. Haa ta'u malee dhufaatiin isaa kun dhufaatii dhoksaa miti. Dhufaatii kabajamaadha. Tasalonqee isa duraa 4 lakkoofsa 16 akkaataa inni itti dhufu akkana jedha. Sagaleen guddisee nama abboomu jedha. Sagalee dhoksaa miti. Sagaleen guddisee nama abboomu. Sagaleen hangafa ergamootaa in dhaga'ama. Malakanni Waaqayyoos in afuufama. Kana hundumaa wajjin gooftaan Waaqarraa gadi bu'a. Warri Kiristoositti amananii du'an dura in kaafamu. Sagalee guddaatu dhaga'ama. Malakatatu afuufama. Haala akkasiitiin dhufa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jedha. Dhoksaatti namni ol butamaa jirus hin jiru. Dhoksaatti yookiin immoo waldaatu ol butamti. Utuu Yesuus hin dhufin waan jedhamus hin jiru. Garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo waldaan hojii ishee xumurtee wangeelli kaabaaf kibbatti bahaaf lixatti lallabamee namni hundumtuu murteeffatu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dha'icha 7 sana booda samiirraa mul'ata. Dhufaatiin isaa immoo dhoksaa miti kabajaan ulfinaan dhufa obboloota kan jaallatamtan. Har'a garuu akka wanta inni dhoksaatti dhufuutti yookiin immoo dhoksaadhaan namoota ol bubbutataa jiruutti deebi'ee dhufaatiin isaa akka waan dhoksaa ta'etti namoonni lallabu kun dogongora obboloota kan jaallatamtan. Yeroo inni jalqaba dhalate iyyuu seexanni bifa dogongoraatiin faallaa dhufaatii isaa isa jalqabaa labseetu namoonni akka isaa hin simanne godhe. Amma immoo deebi'ee dhufaatii isaa kanas faallaa gochuu barbaadaa jira. Isaan ulfinaan mul'achaa sagalee cimaadhaan dhufu kana akka waan inni dhoksaa ta'eetti. Akka wanta namoonni dhoksaa ol butamaniitti namoonni barumsa micciiramaa barumsa dhugaan ta'an qabatamaan ta'e akka isaan barsiisan godhaa jira. Namoota joonjessuudhaaf deebi'ee dhufaatii isaa kabajamaa seenaa lafaa jijjiiru kana bita galchuudhaaf jedheetu seexanni kana hojjeta obboloota kan jaallatamtan. Kanatti taanee kan jiru deebi'ee dhufaatii isaa isa ulfina qabeessa. Yeroo inni samiirraa mul'atu asuma Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 17 irraa itti dhufee akkana jedha. Gadin bu'a. Warri Kiristoositti amananii du'an dura in kaafamu jedheetu kana booddee yeroo inni samiirraa mul'atee malakanni afuufamu warra owwaala keessa jiraniin ka'a jedha. Yeroo sana toloonni isatti amananii boqotan hundumtinuu owwaala isaanii keessaa ka'aniitu warra jireenyatti jiranii wajjin jijjiiramanii qilleensa irratti isa asii ol simatu. Lakkoofsa 17 irraa kanadha. Kana booddee nuyi warri otoo hin du'in hafne immoo isaanumaa wajjin jedha warra boqotanii turanii ka'anii wajjin qilleensa keessatti gooftaa simachuudhaaf nama tokko lama sadii miti nama hedduu jechuudha warra toloota hundinuu qilleensa keessatti gooftaa simachuudhaaf duumessa keessa ol hin butamna. Ol butamuu dhoksaatti ol butamuu minaamin inni namoonni barsiisan dogongora. Ol hin butamna ergasii yeroo hundumaa gooftaa biran jiraanna. Kanaafis dubbii kanaan wal jajjabeessaa. Bulootoo kan jaallatamtan. Yeroo inni deebi'ee dhufu cubbamoonni hundumtuu surraa ulfina isaaniitiin hin boqotu surraa ulfina gooftaatiin. Waggaa 1000 seexanni biyya lafaa kanarratti hidhamanni jedhamu mul'ata boqonnaa 20 keessatti kan jiru suni toloonni ol butamu cubbamoonni immoo lafarratti hin boqotu ulfina Yesuusiin yeroo inni dhufu jechuudha. Kanaaf nama goyyoomsuun qabu qophaasaa
waggoota 6,000 keessatti barbadaa'insi inni biyya lafaatti fide firiin cubbuu isaatii maal akka inni fide asiif achi deemee daawwachaa ture waggaa 1,000. Waggaa 1,000 sun yeroo xumuramu qulqulloonni Yesuusii wajjin Yerusaalem keessaa deebi'aniitu dhufu. Yeroo isaan deebi'anii dhufanii seexanni inni silayyuu jiru warri du'an akka isaan kaafaman gooftaan hin godhaa. Seexanni adda duree ta'eetu Yerusaalem ishee gad dhufaa jirtu kanarratti lola kaasuudhaaf gaafa inni ka'u abiddi samiirraa gadi bu'eetu hunduma isaanii cubbamootaaf seexanas dhap godhee fixa. Kun akkata mul'ata Yohaannis keessatti barreeffamee jirudha. Amma kan nu eeggachaa jirru deebi'ee dhufaatii isaa obboloota kan jaallatamtan attamitti dhufa yeroo dhufu sana akkuma amma dubbifachaa turre hojii ergamootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 11 irratti ergamoonni gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ol ba'e warra iji isaanii ol ilaalaa hafe sana jajjabeessuudhaaf dhufanii akkana jedhanii dubbatan. Hojii ergamootaa 1:11 irraa isin namoota Galiilaa maaliif dhaabbattanii Waaqa keessa ilaalaa jirtu? Yesuus inni isin biraa gara Waaqaatti ol fudhatame kun akkuma amma itti gara Waaqaa dhaquusaa argitan kanatti immoo deebi'een dhufa. Akkuma dhufuusaa deemuusaa sana ol ba'uusaa sana mul'achaa argitanii geggeessitan isin biraa deeme akkuma kanatti dhufa dhoksaatti miti jedhan mul'inaan dhufa. Inni iyyuu maal deebi'ee nan dhufaa jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Deebi'ee dhufuusaa isa kanatti aanee ta'uudha. Dhoksaan tokko iyyuu hin jiru buloota kan jaallatamtan kabajamu. Kanaaf buloota tokko waa'ee deebi'ee dhufuusaatii abdii galateeffamaa abdii kabajamaa Phaawulos ergamaan Tiitoos keessatti waa'ee deebi'ee dhufaatii isaa kana yeroo dubbatu abdii galateeffamaa jedhe. Abdii hundumaarra caalu biyya lafaa hundumaatiif fala kan ta'e Tiitoos 2:13 irratti akkana jedhee dubbata sagaleen Waaqayyoo. Achumaanis abdii keenya isa eebbifamaa fedha. Waldaadhaaf saba biyya lafaarra jiraatan hundumaatiif keessumaa deebi'ee dhufuusaatti warra amanan hundumaatiif fedha. Achumaanis abdii keenya isa eebbifamaaf ulfina isa deebi'ee mul'atu sanaa in eegganna. Inni mul'achuuf jiru sunis Yesuus Kiristoos inni Waaqa keenya isa guddicha fayyisaa keenyaadha. Abdii eebbifamaa, abdii galateeffamaa. Buloota kan jaallatamtan abdiin kun abdii hundumaarra caaluudha. Har'a umurii hammamiiyyuu ni jiraate. Maatusaalaan 969 jiraatee in boqote. Noohis 950 jiraatee in boqote. Addaam inni jalqaba uumame iyyuu 930 jiraatee in boqote. Har'a immoo umuriin keenya baay'ee gabaabaadha. Akkam yoo nuti tole fayyaa yoo qabaanne qabeenya yoo qabaanne barumsaanis haala hundumaanis nutti tolee nuu mijate yoo jiraanne garuu biyyi lafaa kun jireenya bara baraan nuun laatu. Ogeeyyiin warrumti fayyaa nama yaalan iyyuu ogeeyyiin biyya lafaa kanarraa ogeessota jedhaman iyyuu hundumti isaaniiyyuu inuma boqotu namni bara baraan jiraate tokko iyyuu hin jiru. Garuu gooftaa Yesuus Kiristoositti warri amananii boqotan in ka'u jireenya bara baraa argatu. Seenaan kun immoo hin dhaabbata. Ijoolleen Waaqayyo warri isatti amanan akka Waaqayyo bara baraa isaa wajjin jiraatu. Guyyaan kun immoo yeroo dhiyootti nuuf raawwatama. Kanaaf obboloota ko abdii deebi'ee dhufu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kana cimsinee haa lallabnu namootatti haa himnu yeroo wangeelli nama hundumaa bira ga'ee jedhu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samiirraa in mul'ata. Dhoksaa miti waa'ee kana yaada gaaffii yoo qabaattan immoo nuuf kaa'a. Gooftaan hunduma keenya nu haa eebbisu.